Yaa ummata, yaa nama musliima taatee ji'a Ramadaanaa kana qabuuf deemtu. Yaa nama xaartee eegaa keessee dhabde. An Rabbitti ol dabarfadhee taa'aa jira. Na gubuuf obboleessi kiyya mana kiyya odoo ani falmataa jiru, odoo ani ol dabarfataa jiru, odoo faayilii socho'aa jiru. Mana kiyya qalamii dibeetiin TikTok irratti gadhiisa. Ani amata 20 gubadhe, manni murtii jeequmsaan himadhe, jeequmsa natti cimse. Jeequmsaan himadheen qabeennan isin himanne. Ka Islaama taate ji'a Ramadaana qabuuf deemta. Akka malee miidhamaa jira. Ani obsee, ani isaan hilataa jira. Ani isaan qabadhe. Ani isaan gara booda hambifataa jira. Kara seerattiin deema. Mana faayiliin odoo socho'aa jiru ol iyyannoo mirgan qabu, ani odoo ol iyyannoo mirgaan itti qabu manni kiyya qalamii dibama, manni saamsame socho'eetiin inni irratti ijaaramaa jira. Akkana naman godhu, yaa ummata, diinni akkana naman godhu. Obsee, obsee, obsee dadhabe. Ani yoo itti jiraatellee homaa miti, na gubuuf seera kamtu ol iyyannoo mirga namaa kennuu dide? Ol odoo iyyataa jiru, odoo ol iyyataa jiru murtii kam argate? Ani jeequmsa himadhe, jeequmsa narratti cimse manni murtii. Inni har'a qalamii dibee akka nama ofii dalageetitti bira dhaabatee TikTok irratti gadhiisaa na gubuuf. Yaa Ramadaan, yaa ji'a keeni, yaa ji'a dhugaa, yoo Rabbiin ji'a kana keessa du'aa hin qeebalamtii taate, yaa Rabbi, mana raaki. Ani ala taa'a, inni mana qalamii dibata. Ka kana dalagu ummatu hin beeka, nama kana dalagu, nama obboleeyyan tiyya na diige hin beeka. Ani obboleeyyan tiyya oma takka nan goone. Nama isa akkanatti cimtus hin beeka. Maqaan ta'u garuu Rabbi maqaa haa ta'u. Yaa waan akkanatti garaanatti jabaattu seene. Waan akkanatti garaanatti jabaattu seene. Fu'aad, ani harka cabaan dalage mana kana si nyaataa taa'i. Fu'aad, ani harka cabaan dalage. Ani kushiinaa Arabaa keessa deemetiniin asiin kaawwiyaa tokko isaatiin asiin nyaata dalagaatiin dhiiga tufee dalage. Taa'i, si nyaataa itti kiyya. Taa'i. Taa'i, namni itti oofisi nyaatuu fi waan kana. Taa'i, taa'i, seerri homaa sin godhu, waan Rabbiin qaba, hin nyaatamta. Taa'i, taa'i, anaaf sillee hin gaya odoo nageenni jiraate. Waan inshaallah guyyaa takka simintoon obaafne mana kana guyyaa takka bira dhaabattee waan goone. Ana akka nama ijaarratteetti qalamii dibdeetiin TikTok irratti gadhiifta. Ani ol iyyadha, ati TikTok irratti gadhiifta. Seeruma akkanatti si deeggaruun beeku. Ani seeruma akkanatti si deeggaru kanaayyuu ani seera biyya kamirraa dhufe akka ta'e hin beeku. Ji'a Ramadaanatti na boojjifte. Ani hangafa keeti, si guddise, sitti ifaaje, jaartii sitti fuudhe, namaan si qixxeesse. Waan sii ta'e obboleeyyan tiyya lamaan hin taane. Ani nama raachuuf ati akkana godhattu, an duniyaaf hin maraadhu. Akki isa dalagetu, akkitti isa dalagetu nama raachaa jira. Mootummaallee hin dhagaa, hin arga. Qaamni seera ilaallatu muruun odoo himannaan kiyya dhaabatiin, odoo faayiliin kiyya socho'u, odoo ol dabarfataa jiru, odoo ani sochoosaa jiru qalamiin irratti dibama, mana saamsee. Ani meeshaan kiyyallee tokkichi bannaan itti gaafatamta. Ati obbolummaatti yallaale, anis obbolummaatti yallaalu. Ammaa achi qaamni seera ilaallatu maraan si gaafadha. Ani biyya abbaatitti amata 20 dalagee keessaa qullaa bahee, ati keessa teettappoo bakkuma teettu ol kaatetini waay. Yaa ummata, yaa ummata Musliima, wanni naa gootan sabrii naa kadhaa. Duniyaan addalage fayyaan bitan, duniyaa borutti deebi'a. Isaan na gubuuf, na maraachuufi, wallaahi maraadhu. Harka cabaa kanaan dalage, harka cabaan dalage. Ji'a Ramadaana nama mana Arabaa dalage beeka. Faanti tiyya gubatte dalage. Wallaahi si nyaata, wallaahi Rabbi itti kakate. Rabbi itti kakate. Ani waan maqaan dhoofneef qaba malee nama obboleeyyan xiyyaanna diige akkanumatti beeka. Haati ilmaa fi ilma walitti hiitetti ni addunyaa tanarra galti malee ijoollee waliin nyaachiftu. Haati namaa haatummaan eenyutuyyuu har'a waan wallaalle siraa beeytuu taatetti ni walitti nu hiitti malee waan nu nyaachiftu. Fu'aad, taa'i, Fu'aad, taa'i, dalagattee argatta. Taa'i, akka kiyyarra taa'i. Wayii bakka natti si jarjarsanii taa'i. Ani garaana nyaattaa akka obboleessaa tokkotti, taa'i. Namni qaamni ilaallatu. Namni dubartummaan isinitti dhagame, namni dalagattellee akka namaa dalagataa jirtu, namni miidhamte. Wallahi amata tokko akkanatti uffatee hin deemu. Ilmi namaa sabrii Rabbinaa kenne sabrii narraa tursiisu. Tokkoffaa mootu qaama seerri irratti maraan nagaa namni nama taatee na jala jirtu hundi keessan qaama seerri ilaallatu. Maaliif ani ol dabarbannatti jiru? Maa ol dabarbata jira miti, falmata jira bar. Mallaqa abbaa seerummaa kafaleetiin, qaama seeratiin, akka seeratiin kabajee, seera kabajee deemaa jira. Wanni narratti mana ani haasaamsamu jedheetiin hin jedhe murtii kamtu dhaddacha irratti natti murtaa'e? Ana haqatti yoo maatiin kiyya si nyaate na miidheeti, seerri gamaatii kiyya nyaachisu ana miidheeti. Maatii kiyya immoo uummattuun tarree kiisuma tana kiisa kana kaa'ame eenyu miidheeti maatii kiyya ka nyaachisu? Namni qaamni ilaallatu. Tokkoffaa ani faayilii wanni ani biyya Arabaatii fidee dhufe tokko hin jiru. Paaspoortii kiyya bichaan dhufe an biyya Arabaati. Faayiliin kenaa kenname waajjira rafaatirraa waajjira rafa jira ammallee. Bakka bu'ummaa ragaan dhagame, ragaa haati tiyya jette qofa, bakka bu'ummaa ganda keessa ta'e, bakka bu'ummaa fedhe ta'e, bakka bu'ummaa ana dalage san seerri naa qoratuu qaba moo, firmaa seerri qoratuu qaba moo? Bakka ani jeequmsaan himadhe qabeenan hin himadhe, odoo qabeenan himadhe bakka bu'ummaa sanillee qorachiisetti ni gaafadha. Jeequmsa natti godhan san cimsan irratti, jeequmsi narratti cimuun ammas manni qalamii dibaman irratti manaan amata 20tti umrii kiyya ijoollummaa itti fixe jechuu. Muummicha ministeera birallee naa ga'u sagaleen kiyya. Namni nama taatetiin na tuffatte, wallahi fuulduree Rabbiitti kan islaama taate siin dhiisu, kan kiristaana taate illee atis ilmoo qabde, Rabbi sajaa si haa kafalu. Qaama seerri ilaallatu. Muummicha ministeeraa, kabajamoo muummicha ministeeraa ta'inna. Obbo Shimallis Abdiisaa, kabajamoo bulchaa Oromiyaa ta'inna. Obbo Gazaalii ta'inna. Wallahi qaama seerri ilaallatu biratti himadha malee ani hin dhiisu akka kiyya. Maaliif hin dhiisu? Yoo ani lammii biyya kanaa hin ta'in, yoo an dalagee akka ammaa biyya ambaatti siddatinnati, biyya ambaatitti gabrummatti heeroon fidin, seeruma waan takka keessa hin qabdu, waan takka as keessa hin qabdu jedhu hadaaman guutuu naaraa hiddi. Ani yoo isaan waliigaltee ganda keessatti farramanitti ni tooftaa dalagan haqa kiyya dhabuu qaba. Waan amata 20 jechuun qalbii miti. Ani isaanitti ifaaje. Yoo dhuguma seerri dhaabate seeratu jira. Biyyanti biyyi seeran bulti, seeran kabajamti. Dubartummaa kiyyallee hin kabajama, hin tuffatamu ani akka seera tokkootitti. Namni Rabbii sodaatan share naa. Qaama seerri ilaallatu. Muummicha ministeeraa, kabajamoo muummicha ministeeraa ta'inna. Obbo Shimallis Abdiisaa, kabajamoo bulchaa Oromiyaa ta'inna. Obbo Gazaalii ta'inna. Wallahi qaama seerri ilaallatu biratti himadha malee ani hin dhiisu akka kiyya. Maaliif hin dhiisu? Yoo ani lammii biyya kanaa hin ta'in, yoo an dalagee akka ammaa biyya ambaatti siddatinnati, biyya ambaatitti gabrummatti heeroon fidin, seeruma waan takka keessa hin qabdu, waan takka as keessa hin qabdu jedhu hadaaman guutuu naaraa hiddi. Ani yoo isaan waliigaltee ganda keessatti farramanitti ni tooftaa dalagan haqa kiyya dhabuu qaba. Waan amata 20 jechuun qalbii miti. Ani isaanitti ifaaje. Yoo dhuguma seerri dhaabate seeratu jira. Biyyanti biyyi seeran bulti, seeran kabajamti. Dubartummaa kiyyallee hin kabajama, hin tuffatamu ani akka seera tokkootitti. Namni Rabbii sodaatan share naa. Qaama seerri ilaallatu. Muummicha ministeeraa, kabajamoo muummicha ministeeraa ta'inna. Obbo Shimallis Abdiisaa, kabajamoo bulchaa Oromiyaa. Yaa uummata, viidiyoon daqiiqaa xiqqishuu naa waraaba. Qaama seerri ilaallatutti share naa godha. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, nabiyyana Yuunisiin garaa qurxummii cinqaa, garaa qurxummii kan mul'anne san keessa baafte haqa tiyya naa baasi. Yaa Rabbi, nabiyyana Yuusufiin eela keessaa baafte, maatiin cinqamanii dararamanii dararaa sanii baafte haqa tiyya naa baasi. Yaa Rabbi, Rabbi, nabiyyana Ayyuubiin dhibee bara meeqa sabrirraa haraama of keessaa fuudhanii salaatanii ofitti deebisan Rabbiin naa kennanii anas akkasuma haqa tiyya Rabbi obboleessa kiyya natti kaase. Yaa Rabbi, inni ana tuffanne seeras tuffate, seera tuffate odoo himannaa kiyya adeemsisaanii jiru. Odoo an ol iyyataa jiru mana kiyya qalamina irratti diba meeshaan kiyya achi keessa jira. Yaa Rabbi, yaa Rabbi manatti ilaalta. Yaa ummata viidiyoon daqiiqaa xiqqishuu naa waraaba qaama seerri irratti share naa godha. Yaa Rabbi, yaa Rabbi nabiyyana Yuunisiin garaa qurxummii cinqaa garaa qurxummii kan mudhanne san keessaa baafte haqa tiyya naa baase. Yaa Rabbi nabiyyana Yuusufiin eela keessaa baafte maatiin cinqabanii dararamanii dararaasanii baafte haqa tiyya naa baase. Yaa Rabbi, Rabbi nabiyyana Ayyuubiin dhibee bara meeqa sabrirraa haraama of keessaa fuudhanii salaatanii ofitti deebisan Rabbiin naa kennanii anas akkasuma haqa tiyya Rabbi obboleessa kiyya natti kaase. Yaa Rabbi inni ana tuffanne seeras tuffate seera tuffate odoo himannaa kiyya adeemsisaanii jiru. Odoo an ol iyyataa jiru mana kiyya qalamina irratti diba meeshaan kiyya achi keessa jira. Yaa Rabbi, yaa Rabbi manatti.